galatooma amma oduu sagantaa kanarra jirru wanta biraa dhageenye turii tarabbiiti. Tarabbii namuu irraan oolu kabajamaa Dr. Alii Birraa nama saba isaatiif aadaa fi afaan Oromoo bara dukkanaa san keessatti uummata isaatiif gartuu afaan qalloo wajjiniin as bahee uummata Oromoo aadaan Oromoo eenyummaan Oromoo akka dagaagu nama hojjetee yeroo sagantaa kanarra jirru dhageenye fuulli rabbii itti haa tolu. Bara baraan maqaan isaa uummata Oromoo biratti yaadatamaa jiraata. Waltajjuma kanarratti ganda nutti dhagahame dhageessisuu fi yookiin immoo himuu fi rabbiin isaa araaramu uummata Oromoo hundaanuu obsa nuufaa kennu jedha. Na of tolchaa kan nuti. Rabbiin waan jabeessu guyyaa guyyaa ulfaataa ture. Kanaaf hunda keenyayyuu dabaree dhaqannee jennu rabbi jenna taasisaa godhu jabaadhaan sirrii jira. Gadda dhagahamaa Alii waggaa 60 hawaasa keenya aartii isaa sagalee isaa bareedaa mi'aa sanatti fayyadamee nu bocaa ture, nu dammaqsaa ture. Haacaaluunis, Muktaaris, Hirphaanis artistoonni Oromoo karaa adda addaatiin gumaacha adda addaa godhaatanii turan fakkeenya Alii osoo of duraa hin qabaatini waan san gochuu hin danda'anii ture. Aliin bu'uura aartii Oromooti. Aliin kallattii aartii Oromooti. Wayita hawaasni keenya waan adda addaatiin karaa siyaasaatiin qalbiin isaa habileen isaa cabdee hin jettu aartii isaatti fayyadamee ol nu kaase. Nuuf dubbatee, nuuf sirbee, nuuf hojjetee waggaa 60 boqote. Galata guddaa nurraa qaba. Akkuma haftee Haacaaluu irraa haasofnu, hafteen Alii Birraas akkasumatti waan irraa hojjennee fedhuu miti, waan irraa haasofnee, waan irraa lakkoofnee fedhuu miti. Dirqamni nuti hundi akka lammiitti qabnu, akka saba kanaatti qabnu, namoota umrii isaanii hojii sabaa irratti fixan ofii isaanii osoo hin jiraatin namoota san maqaa itti gochuun kabaja kennuufiin yaadachuun hojii isaanii gara fuulduraa akka itti fufu gochuun dirqama keenyaa isinin jenna. Kan xiyyeeffannoo qabnu gaddarratti ta'uu hin qabu, booyyarratti ta'uu hin qabu. Namoonni kunniin nama booyyaniifii miti. Nama faarfachuu qabnudha hojii isaanii, dalagaan isaanii, kontiribiyushinii isaan hawaasa keenya keessatti godhan. Seenaan Oromoo kan bakka biraatii dhufu jiru seenama namoota kanaati. Rabbi haa araaramuu fi hojii guddatu nu eeggata. Galatooma isin jechuu barbaada. Isin hundi niyyuu haga dandeettaniin yaadadhaanii hojii keenya akkamatti fufaa jechuudha. Namoota kana kan kabaju, namoota kana kan ol kaasu, maqaan isaanii dhaloota dhufuuf akka darbu kan godhu nuhi dirqamni kun keenya isin horti nu dagachuu qabdanii galatooma ulfaadha isin jechuu barbaada. Hedduu galatooma. Egaa boqochuu Alii Birraa ilaalchisee hayyootaa fi artistoonni Oromoo yaada isaanii kennatanii shaarabuunis du'aa nuu kadhatanii jiru. Artist Abdii Fadiisis asii haasa'uu hin danda'u jechaa jira. Yaada yoo qabaatte waa'ee Alii Birraa irratti Abdii rakkadhu. Rabbi raahmataa godhuuf yaadni qabus abbaa keenya rabbi jennataa kanuuf rabbi raahmataa godhuuf. Okay, artist Gamtaa Olaanaa illee yaada yoo qabaatte. Yaa egaa gadda irratti gaddatee waa gochuun danda'amu Dr. Kabajaa Alii Birraa waan guddaa Oromoof gumaachee darbeera. Yoo illee yaadannaa rabbi raahmataa godhuufi. Ayyeegaa keessummoota kennaa gara teessuma isaaniitti nuuf simadha. Egaa
sagantaan keenna sila hanga galgalanumaatti itti deemaa ture haala kanaan ammoo sagantaa keenna itti fufsiisuun baay'ee ulfaataa sagantaan gaddarraan gadda waan ta'eef egaa kan du'eef rabbi sabrii raadu'e rabbi sabrii haa kennu gamanumaanii waltajjii kennaa kan goolabu ta'a. Guyyaan kun guyyaa gaddaati guyyaa seenaa keessatti dagatamne waan ta'eef ayyee Dr. Alon dhuma irratti uummata galateeffachuu barbaada waan jedhanii fi dhuma haasawa isaanii kana dhageeffatanii akka deemtan kabajaan isin gaafadha. Uummati koo jechuun barbaada irra deebi'ee ammallee hawaasa Oromoo biyya Jarman keessa jiraattan kan karaa dheeraa deemtaniitiin hin dhuftan irra deebi'ee galatoomfachuu barbaada. Ulfaannaa isin jechuu barbaada. Sagantaa kana keessatti namoonni baay'een qooda fudhatanii ni jiru. Duraan dursee namni tokko namni as irratti galatoomfachuu barbaadu obboleessa kiyya Abdoo Qaadii Abbaa Jabal gaafa jalqaba ani wanta kana osoo Jarmanitti dhugootanii jedheen gaafii tokko malee shakkii tokko malee osoo xiqqoo duubatti jedheen itti gaafatummaa fudhatee sagantaa kanatti seenee riskii guddaa fudhatee jiru. Waan akkana bareedu kana nu qopheesse mee yeroo tokko haga dandeettan isin hundi iyyuu sagaleedhaan naa galatoonfadha. Itti aansuudhaan nama tokko akka naa galatoonfattan barbaada. Namni kun nama fiilmii amma agarri kana hojjeteedha. Namni kun Haacaaluun eenyu akka ta'e hin beeku ture. Dhiibbaa Haacaaluun siyaasa Oromoo irratti qabu siyaasa Itoophiyaa irratti qabu nama beeku hin turre. Oba xiqqoo laalee Haacaaluu jaalateetiin mallaqa baay'ee xiqqoo taateen hojii kana nu hojjete Bruunoo Sorrentiinoo jedhama. Mee isin hundi iyyuu pliis uummata galata qabu uummata galata beeku akka taatan yeroo tokko hamilee naa kennaafi. Hundi keessan iyyuu galatooma. Hawaasni biyya Jarman keessa bakka adda addaatti haala adda addaatiin ijaaramee jiru namoota baay'eetu karaa adda addaatiin gargaarsa godhee isin hundi iyyuu galatooma. Ammaan booda jiddu galeessi siyaasa dhimma Oromoo diyaasporaa Oromoo Jarman ta'uu qaba. Jabaataa isin jechuu barbaada. Uffata galatooma.